Ashama harka fuune kabajamtoota jaalatamtoota Kaasuu Show, akkasumas bal'atuu isiniin jedha. Akkam jirtu? Nagaa keessanii? Nuti nagaa keenya, galanni Waaqaaf ta'u. Sa'aatii kanaan nu gahe kan boodatti siisumatu beeka. Isinis immoo akka nagaa nuu taatan Waaqayyo irraa abdii qabnaa. Bakka jirtanitti nageenyi keenya isin haa qaqqabu isiniin jechuu jaalanna. Nuti nagaa keenya, galata Waaqayyoo. Egaa har'as viidiyoo biraatiin immoo walitti deebinee jirra. Innis maal hoo jettan, irra kaasuu irratti tonkola wayii yaadee jira. Maalidha? Akkuma beekamu egaa daa'imti tiyyallee dhufaa jirti waan ta'eef, amma ji'a muraasa tofe. Kanaaf egaa dubartiin tokko yoo deessu yeroo jalqabaatiif haadha biratti da'uu qabdii jedhamaa miiree. Akka Oromoo keenyatti manattis hin deessi, garuu akka jechaatitti gin haadha biratti da'uu qaba. Da'uu qabu jedhan. Innaa maaliif yeroo jalqabaa ulfaata waan ta'eef, garuu yeroo jalqabaa miti, Waaqayyo nama qallalchee yeroo jalqabaatis ta'ee lama sadis deema yoo daane, yoo Waaqayyo nama qallalchee hin qallala jechuudha. Akkasumas immoo jalqaba ta'eef hin ulfaatu. Innaa Waaqatu beeka waan hundumaayyuu. Kanaaf amma maaliif kan dhufe seetanii, Kaasuu prank godhuufanii. Prankichi illee maal jettanii, Kaasuun hin jira, gabba'ee jira jechuudha. Hin dhufa waan ta'eef ani akkan hin jiraan kaasuudhaan. Amma deeyisa kiyyaa fi warra bira deemuufanii uffata kiyyaa bakka waan qophaa'u hundaa naa qopheessii naa fidi. Ani uffata fudheen deema, wanna qophaa'u naa fideeti. Guyyaa boruus ta'e guyyaa birootis uffadhee kan jira immoo uffata jechuudha. Waan yeroo ta'e kan jaakettiis uffadhee innaa kaasuwaan uffata kiyyaa fudheen deema. Waan nyaatan barbaachisaa miti, kan akka waan baay'ee jechuudha. Isa immoo qophaa'aa nuti haa dubbachuudhaaf hin qopheessine, garuu qaxarannee jirra. Kaawwan immoo qopheessine jechuudha. Maaliif ganna waan itti deemaa jirruuf booda baaburas deemuun namatti ulfaata. Kanaaf immoo bakka namatu nu qopheesse waan ta'eef namatti kenninee nu qophaa'ee jira jechuudha. Ganna gaariin isin deemuun ulfaata, mana huccuu deemuuni. Kanaaf egaa akka qophaa'e immoo kaasuun hin beeka waan ta'eef, kan nu hafe amma qofaa. Innis immoo iyyuu samoonatti nufaa qopheessanii. Maaliif dubartiin tokko yoo ulfa taate, bakka da'umsi yoo ishiin yeroon ishiitti ga'e ji'a 2n duratti qopheeffachuu qabdi akkuma jedhanii, nuti amma xiqquma nu hafaa jira. Gara fuulduraatitti yoo Waaqayyo jedhe, egaa kaannaa keessaniin na yaadaddaa isiniin jedha, hundumti keessanuu amantaa qabdaniini. Kanaaf amma kaasuu ani maalan jedhaan, uffata illee uffadheen jira. Arrumaan deemaa, warra kee birattan da'a, haadha koo birattan da'a, bakka nan deemaa na gaggeessi jedhaani. Kaan immoo qallaba kiyya kan nyaaddu achitti daa'ima koo wajjin fidii kootu, guyyaa boruus ta'e bakka guyyaa biroo fidii kootu, ammaaf na gaggeessinatu deemaa jedhaan. Kaasuun immoo wanna joomee wajjin laalla ishiin deemta jedhamu hin deemtu. Ani dhugaa dubbachuudhaaf da'umsa warra koo bira deemuuf deemuu, garuu osoo deeme des na jedha. Bakka maaliif kan akka warra ofii hin jiru, nasi qarqaaru waan hundumaayyuu. Asitti immoo iyyuu egaa nuti immoo hojjettuus hin qabnu, garuu qaata soqachuu qabna, hin habame, namni hin jiru. Kanaafiyyuu anumaaf kaasuu jira jechuudha. Osoo warra koo bira ta'e immoo warra keessa maatii koo obboleewwan koo jiraataniiti miti, hunduyyuu tidaarii qabatee bultii godhatee kan deeme. Abbaa kootiif haadha koo hin jiranii, hojjettuu qabu isaanii, xiqqoo isaanumaa wayya jechuudha. Innaa kanaaf isaan bira deemu osoo deeme dasna jira. Maaliif haadha ofii biratti bakka waan hundumaayyuu yoo ta'e mannoo ee maal jedhee, asitti garuu kaasuu qofaa namni si namamu, garuu kan namni yeroo hunda nutti hin galu waan ta'eef, innaa kanaafiyyuu osoo deeme desna jira. Garuu kaasuun immoo hin dide, hin eeyyamu, hin dide jechuudha. Gaafannee turre, maatiinis gaafate. In ta'uu, asuma manuma keetitti dahii waan taane jechuun asumatti waliin taanaa, nuusin arrasaa moosee arrashaa. Naan jedhee anuu siifaan godha wanna hundumaa naan jedhee na oggee maatii isaa biras akkasuma hin dide innaa kanaaf egaa kaasuu amma deemuunidha. Uffadheen jira. Bakka nan deemaa na geggeessi uffanni kun immoo sobeeta shantaa uffanni keessa hin jira durmaa shantaa jechuudha. Shantaa keessa nan baadda bakka deemaa jira na geggeessi. Kanaaf immoo guyyaa biroo fidde jedheeni prank irratti hojjechuuf jedhani egaa wajjin turraa aga kaasuu nufutti nagaa naa taa'ee viidiyoo kaameraa nosu jechuudha. Deemuuf jedheetan kaameraa nosu zim jedheetuman waraaba jechuudha. Inna kanaaf nagaa naa taa'aa kaasuu nufutti. Egaa maatii keenya kaasuun illee dhufaa jira yaametan jira jechuudha. Kinoo shaantaa kafanni qophaa'ee jira. Baay'ee deemuu bichaadha jechuudha. Kana jechuudha shaantaan illee baay'ee deemuu bichaadha jechuudha. Viidiyoon naannoo kee waan mul'isu hunda waan ta'eef baay'ee kan deeman jiranii kaasuudhaani. Egaa kaasuun irra waan jiru wajjuma allaallaa boombii irratti oosna. Aga irfaa jira. Kana shaanqallee qopheeffadhe. Baay'ee baay'ee baay'ee. Bakka warra kootti dhangalaa ganna kana maatii biratti bakka sadaa jiree jiraadhan jiraatti. Kaasu kottu. Kottu kaa. Kaasuunis egaa hafee jira maatii keenya. Kaasu viidiyoo irraa nagaa gaafadhu siin jedha. Hayyee, harka fuunee, akkam jirtu kabajamtootaaf jaalatamtoota maatii keenya? Nagaan keessan akkamii? Maatii TikTokii keenya akkam fayyaa keessanii? TikTokii? Jirra, isinis bakka jiraattan. YouTubeii abar TikTokii Maatii jiru. YouTubeii keenya jechuu barbaadee daranii gisee tokko tokko dubbiin namaatti. Kanaaf akkam jirtan isin? Nageenya akkamii fayyaan keessan? Nullee jirra, isinillee bakka jiraatanii lafaa fi bakka jirtanitti nageenyi keessanii isin biratti haa baay'atu isiniin jecha. Akkasuma akkami mee ganni maal fakkaata? Seensi gannaa hamleen maal fakkaata? Amma ganna ingilii seenne. Akkamitti jalqabdanii akkamitti gara No, qixxee keenya bara. Gaarri bultii 13 yaa'u jiini haamlee ba'aa jira. Naasetti seenuuf immoo deemaa jirra. Kanaaf mee akkamiin yeroo kana geessanii, roobni akkamii naannaa keessan? Warroonni naannoo baadiyyaa jirtanis naannoo magaalaa jirtanis godinaalee Arsii jiran keessaa yaa'u nuti naannaa Sallaarra jirra. Baay'ee rooba qaba jechuudha. Sallaan hin beektanii, warroonni naannaa Sallaa jirtanii rooba qaba jechuudha. Roobni isaa rooba bareedaadha. Warroonni biyya ormaa jirtan immoo barahaan fixee jettan, nuti immoo warri biyya keessa jiru qorri nu fixee jedha. Takaaraanidha jechuudha. Kanaaf warri isinitti ho'e gamana kottaa. Warri isinitti qorre gamas haa deemu. Kanaaf nuti immoo warri dura. Ati eessa filadha? Anasuman filadha. Qorramoo? Eeyyee. Anoo? Dura ati immaa re'eedhaan miti. Re'een maali? Re'een ho'a jaalatti. Ati roobni roobe jettaa. Anoo roobni roobe immoo ataan jedha. Maaliif rooba keessatti duras natti roobaa ture. Tika loon yeroo nutti yeroo ammaatti natti roobaa ture. Hanga ammaattis yaa'u. Jireenya baadiyyaatis waan inni jennuuf nutti roobatuma jechuudha. Namni rooba jibbu immoo hin jiru, rooba keessa waa argama waan ta'eef. Kanaaf baadiyyaa maalitti argita? Kanaaf warroonni viidiyoo keenya share nu gootanillee guddaa galatoomaa isiniin jecha, baay'ee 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 baay'een isin jaaladha, baay'een isin galatoomfadhaleera. Galatoomaa jechaa, mee balbuun har'a viidiyoo maal qabattee akka dhiyaatte? Egaa viidiyoo dheeressuun barbaadnu jechuudha. Axxar mixxan gooneetti hojjenna. Viidiyoon maal seete? Waa'ee egaa akkuma beekamu bukkee kiyyatti waa argaa na fakkaate. Egaa amma uffata illee uffadheen jira kun akkuma argitu. Karaa deemufan. Sitti himne. Karaa marii kiyyaan ala deemtee jira muree karaa. Egaa akkuma beekamu maamushii yookiin immoo iyyuu eenyu jennaa? Maamushii yookiin mixxuu jennure akkuma ufaa jiran gara fuulduraatti waan ta'eef ufaa jiru jarri jechuudha. Amiin. Egaa kanaaf maatiin kiyya naa bilbilanii turan ganamas sammuna kanama naa bilbilan ati egaa guyyaa mana ooltu waan ta'eef amma da'umsi keetillee gara fuulduraatti gahaa jira. Kottu nu biratti deessaa. Ganna kana nu bira baataa. Ji'a tokkoofis lamaafis haa ta'u nu biratti deessaa. Naan jedhani egaa kanuma sitti mufanii ani immoo egaa guyyaa irraas boqonnaadha waan ta'eef atis mana jirtaa guyyuma irraa kaa. Waan hundaa sitti sassabeen deema manas. Biraan jedhamoo silaa hin qaladhaa artuma manas jechaarta. Maal firaankii argumas hin jechaara? Maal jechuudha? Baadiyaa galuun maatii bira. Maatii bira baadiyaa galuufi. Tole. Egaa kanaaf wanna keenyas kabajamtoota keenya illee egaa warroonni yuutuubii keenya tajaajiltan jechuudha maatiin keenya akka beektaniifanii akka beekaniif booda eebaluun eessatti badde baluun viidiyoo hin hojjedhu waan ta'eef achitti amma naafis hin mijatu. Waan kana dhaga'u. Akka mana seenan viidiyoo cufii to'e mattaasii viidiyoo naasuu nama naasuu. Maal irra viidiyoo fuulduratti kan maatii aanillee chee hojjetan maatii kee sirriitti jaaladha waan ta'eef. አልሰማም አልሰማም እንደዚያ ነገር አልሰማም። Chee hojjetanii maatii keenya. Maal jecha dhaqqisiin jedhanii chee jettaan jecha dhangala'ee chee jetta. Ani kan maatii bira galuu edaa da'umsaa fi maatii koo biratti handaa. Manni kee maal jedha? Manni kee eenyu na rasa? Guutee siin soqa gargaartu sii soqa. Gargaartuu erga soquu qabne ji'a meeqa? Amma Ji'a waggaaf deemne. Namuma finna dhiisi. Hin dhabamu namni dhiisi. Mamma. Ani amma kanaafuu maatii ani olii galee jira. Haaraa kana waan Har'aaf akkana uffata taasisan. koo uffadheen deema. Hin deemi kaa qoyi. Maal godhu? Zaa Haaraan ifaan dhaga'an kana. Qoyi. miti. Hin deemin taa'i. Maal jechuudha? Qoyi kaasittan masila. Homaa waan irratti Na gaggeessita. Homaa waan irratti hin jiru kana irratti. Na gaggeessita. Jijjiirraa akkana kana hin Maaf hin dhageenye? Maaliif seetu kun waan fudhataman qaba. Kabajamtoota jaalatamtoota keenya waan akkanaa kana dhaga'uu illee hin barbaadu isinillee akka dhageessan hin barbaadu akka ayyamuu illee hin barbaadu isinis akka ayyamtaniif hin barbaadu. Kanaaf hin soban maaliif waan akkanaa natti hin tolu waan ta'eef. Ani nan dhufaa bara. Booda tokko ta'ee deemee lama ta'ee nan dhufa. Manuma keetitti tokko taatee jechuun lama taatee kaata. Algaa cabsitee algaa sibirbir gootee jimaa itti algattiin addisii biraan siif bitoo barbaadde. Miti ani bar maal seete amma tokkoffaan gannaa. ችግር የለም። Mana kee wayii baadiyaa asii baadiyaatti deemtee. Asii situ naarrasa hamma dhiiraa kasalumtuyyuu hin qabatu. Rakkoo hin jiru istoofii irratti fayyadamte waan ta'eef. Istoofii soo ta'e kaa kasala sin barbaachisa. Maal si barbaachise ammati wanni. Ani amma kanaafuu uffata koo kinoo qopheeffadhee kanaaf immoo naa fiddaa. Inni si fida. Atummaan egaa wanna nyaadus qopheessinee jirra kaa akkuma beekamu. Naa fiddaa. Waan nyaattu egaa fuutee deemuuf asitti qopheeffattee deemaa jiru qopheeffatee. Achitti maal qopheessanii manuma ofiitti qopheeffatanii deemu miti. Maa wanni hin deema seete moo? Intini hin deema seete moo? Godaansa hin deema seete moo kan galaa qopheeffattee deemtu? Eega godaansuma bara kun. Eessa godaanta? Maatitti gaa. Ara dhiisi nama naana. Kaasuun deemin kaa. Barbaadu. Alfalli. Kootu kan deemin. Inni barbaadu. Kootu ishii. Kootu. Deema kan barbaadde? Alfalli kan. Viidiyoo irratti illee na haasofsiisi waan akkanaa barbaadu. Kootu ishii. Maal? Kootu. Maal godhu? Kootu sittan hima. Lakki hin soqoon. Lakki kaasu. ምንም አንድ ነገር በቃ ምንም አልፈልግም። በቃ ቻው። Lakki. Alaabee ni jechuun gara hojii deema. Egaa maatii keenya kaasuun aaree didee firaankii kootu jedheetiin deebisama. Firaankii hin jiraan aaree aaree dhugaasee. Takka iyyuu waan akkana natti naaseen akka asitti barbaadu. Miti bakka taa'ee kaa. Amma duras jecha na dhibaa barana. Fooxamee koo yaanuu na uffadha kanatti godhu. Kanaaf piraankii dhugaa dubbachuudhaaf ifa manaa godhi. Piraankii si go'aa jira. Maatii keenyatti dura himeetan jira. Piraankii haayifamaa. Ati waan akkanaa kana narratti hin hojjetin bakka. Bakka maal piraankii waan nama jiru kuni. Maal piraankii jechuun mana kee dhiistee akkamitti duras akka waggaa san taa'an ture ammas immoo dukkana kophaa koo akkan taa'u barbaadamu. Kan duraa birriidha jedhe. Haara. Kanaaf piraankiidha waan ta'eef ifa manaa godhi ifa manaa godhi. Nammaa ilma. Kanammaa ilma yookiin intala. Bakka biraankiidha. Ifama naa gootere maatii keenya fuulduratti ifama jeeka. Ifama sii godhi Ifama jee. situ naa godha malee anas sii godha. Ani maal ifama naa godhi. Jecha keetiif ati ifama naa godhii naan jedhina kadhadhu. Ifama naa godhi. Ifama sii godheera. Ifama rabbi si haa godhu sii godheera. Ani yookiin Hayyee dandeenye. kabajamtootaaf jaalatamtoota keenya dhiifama godheefii jira. Isiniif jedhee ishii dhafa dantaan miilana baluu na aarsite. Sadaffaa lammaffaa natti deebi'ee aarti. Biraankii ishii kanaaf. Kanaan booda waan ishiin irratti hojjette tokko iyyuu nama nama. Tokko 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 tokko. Kun dhugaa ta'uu danda'an beekamu. Waan dhugaa ta'e illee ani ishii dhugaa ta'e hin fudhadhu. Kanaaf ijaaf qalbiidhaan naan bisa akka ishiin na goote mufadheen ture akka isin jettaniin immoo jecha keessan laalee deebi'een jira. Kanaaf ijaaf qalbiidhaan naan bisa isinin jedha isinan jaaladha dhugaa Waaqayyoo. Kanaaf egaa nagaa nuuf taa'ee bakka jirtanitti Waaqayyo isin wajjin haa ta'u. Egaa kan da'umsa illee dhugaa dubbachuudhaaf hin beekamne mana qillee ta'uu danda'a maatii biraa ta'uu danda'a hin beekamne jecha.